Takka itti badee miree. Akkam badda? Takka itti seenee dubbii kanatti. Ani kan jedhu takka itti seena itti Eh, Edda moo Lakki bu'aan takka itti dubbitti siin jedhe waan biraati miti ebboo. Obboleessa kiyya Buna manqaanessinaa achi. Takka itti seenee. Lakki yaa mucaa waan biraan jennee osoo. Takka deemte. Egaa egaa. Dhiira. Ara ta'uu hin jiru. Fayyaa qabu. Abboo akkamii bira dhaqa maal ta'e wanni? Akkamii bira deemaa amma isheen maal naan jedhe wanni kana? Xiqqoo narraa haa badu yookaan. Akkanuma yoo dhaqee homaan rakkoo qabam. Oshee! Oshee! Rafee jira badiiti. Osh! Abboo akkanumatti dhaqa. Abboo anatti hatte sii godha abboon. Nyaata nyaadhu itti ol jettee nama hin laaltu. Abboo. Odoo natti hafee waan hundi hundaa odoo dhiisee waan akkanaa keessa odoo seenuu baadhee. Oshee! Muca! Oshee jedhaan. Oshee! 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 Jazbaa irra raftaa. Maal ta'a? Ka'e lafaa. Maa? Ka'e abboo. Cinqamee jiran obboon asitti. Maa turte? Maa turte? Maa mucattiin waa takka nyaata nyaadhu jette boo namatti hin kaluuftu namatti hin dubbattu waa tokko waan Ati bosona raffistee bannaati. Bosona keessa maal si raffisa? Sheexaan irra yaati. Maa hin diddee galii jennaan kottu mana seeni jennaan. Sii kan turu naan jette tura. Eh? Na diddee bar mucattiitu as godhe achi godhe waan silaati jedhiin naan jettu hunda isaayyuu hin jedheen. Itti dabalee iyyuu waan meeqa jedheen sitti fakkaate waa takka Riba akkam keessa na rifachiitan. Sheexaana na yaamaa jedhee hin rifadhee qabu. Sheexaana maaltu si yaama bu'aa? Laa keessa jirra. Laa keessa sanuma bosona keessa na keetti. Atuu sheexaana. Hin dhufa naan hin jenne. Maa maal si godhe? Akkam godhaa? Maal jette? Maal maal jette? Hin nyaattu. Maal godhe? Nyaata fuutee fuularra na darbiti nyaata itti kenne. Mee dhugaa jedhe. Karaa rabbi beeku. Atta goona amma. Hin quufte jedheen. Eh? Hin quufte jedheen. Lakki maaluma godhaa amma atta godhaa Hin nyaadhu maali jetti? Mana naa baasi. Hin barbaadu jetti akka akkana du'uu barbaada. Egaa ta'e dubbii qabda. Hin barbaadu jetti. Dubbii qabdaatiif mucattiin nuyi barattanii waajjira galle rakkanne yuutuubii kunoo achi abo anuma bara kana bala wanna barbaada anaa kana. Booda dhabee. So gaaf sana si hojii Maa anaa odoo natti hafeeraati. Situtti na galche baay'isoo waan kana hunda isaa Boo maal si godhan hayi. Hayi buti naan hin jenne fuudhi naan hin jenne. Butii buleessi kiyyaa butii hin jedheen. Eeshi boo odoo siinuu mari'achuu baadhee jiraadhe. Maa hin jaalatte akkam si godha jennaan mucattii qabnee gara seeraa geessanillee jennaan butuu qaba. Nan jaaladhee fudhadheen galaa namni jedhe siin. Mataan na dhukkubee ani bee hojiin mataan na dhukkubee. Jaarsi bira illee hin daddafee namni geesse. Halkan gadi hin ciiftu ishee akkanatti bara. Maatti kaloo itti reetu mucattii. Bira taa'ee bulaa bira akkanatti. Soni kenni siin jedhame. Maa bira maa bira. Yoom tuqima hojii muciif. Egaa maraatee tattafin jedhin gaa situ taftafatti jedhee. Intuun nee bara. Ittuun kaloofne. Hayi. Waan akkanaa kana gadi. Sima wana wayi sima wana tuttuite mijattiin baa wanni azaa goote wana. Kana gadamsanii. Mufachiifte. Akkam nama siiquun jira. Akkana utaalanii namarra ba'anii oshee. Akka kaakaarta. Maal si beeka? Dhukkubee mataan na dhukkubeera. Jaarsonni illee waa tokko dubbataa hin jiran deebii tokko deebisaa hin jiran isaan illee. Jara nutti to'ataa jira jaarsonni sirrii jechuun amma beektaa waan buna na qabi yoo waan biyya bannaatti siinaan deema. Eessa mee garamsiin deema? Garam siin deema? Eessa deema? Yaa osoo kan keessatti rakkataa jiraadha inni kun hayi. Okkoo eessa deemna? Boleessi kiyya maraachiin kaa'ate. Lakki eessa beekaa eessa siin deema ree? Sila biyya keessa ni beeku. Haga barbaade yoo ta'e yoo anasitti hin guddannee siin jedhee jira bara. Waan irraa quba qabu hin qabu. Amma gochuun atama mucattii. Dhalachuu guddachuu wal addaa baroosh. Mucattii bakka waan qaadiif hin nagaa'ee yoo hordofee waan masli siin deebisin waan wanti gartaa. Diidarra dhufta mucattiin sitti aartu. Haadhii sun Hawwa mucattiin sitti aarti wallahi. Bira maal haftaati mucattii? Dhayitee bira dhufta dubartii yoo bira rafan taatu. Atta godharree. Irraan fagaattu. Silaa tuttuquun hin taatu. Eessatti eessa fagaadhe? Maal hojii jaammatti gaafa oo isin uummata salphatee dhufe dhugaa. Uummata osoo waan isin bira jiru lammatee buletu amma. Waliin xuqne naan jettaa? An bargee gaaf sana Oo booddee. namichatti xuxxuuxee xuxxuuxee inni Lakki ishee an bar ka'eetuma jechuun ganama bar bariisa harkuma kiyya yeroo of argee amma jetti Oo jechuudha. Anuu rifadhee harka jala naqxee kaaffaa goonni doozarii akka gaaratti kana diigootuu tokko fakkeessitee harka jala dirteetiin micattii itti ganama ol ka'u. Wabi wabi jedha. Aboo an du'e jedhee micattiin sila ajjeestee hawwitee shakkii beektaa micattii wayii hawwitii jedhee illee shakkii sirra raree itti ilaalu hafuurri kan keenya jira. An beektaa amma ganama san jechuun an ka argee bee akkasii argee hin beeku. Inni unoo amire bara hawii keessa. Ammallee waan ayitee xuxxuyitee sodaatte malee jette ta'ee. Ayitee xuxxuyitee. Karabbi beeku. Walaa goote micattii. Hin tuqne. Taa'i. Hin tuqne oosh. Akkana lafaa kateen ardu dubartii yoo Oosh hin tuqne. dubartii illee waa lama bicha wanni dubartii balleessu. Dubartii hin tuqan ittiin kala'an irraa fagaatan. Gaafa tuqan bakkaan gaaniif galma dhaqan. Kitaaba dubbistee mata duree dubbistee keessa seentee addaan bantee waan kitaabtichi dubbatu sana addaan hin beekin mata duree dubbisteetti inde. Bara kitaaba oosha tokko dubbisee taate. Oshoo. Maal sin jedha beektaa? Faxaariin hin jiru sin jedha rabbi uuma uumaan wanni uumu kun hin jiru sin jedha wayita wala dubbisu. Amma namni mata duree isaa yoo dubbise eeban maal kitaabni akkana kan rabbi hin jiru jedhu kun kitaaba akkam jedhee bishaan darba fuudheetti. Dubartii jechuudha akka kitaabati. Mata duree qofa dubbisne jechaa jirta Umar. Lakki mucattiin amma nyaata lafaa kaatee hin diddu situ tuttuqee akka kitaaba namicha mata duree dubbisee rabbi hin jiru isa jedhu san bicha san argee gara fageenya achi fagaatee sun dubbisne gara dhumaa deemee hin dubbisne bise san bichaa dubbiseen ay kitaabni sun guutumaan guutuu rabbi hin jiru jedhe bakka ofuma san dubbata kan jedhu ofirraa darbe akkas goota dubartilleen tuttuqanii hin dhiisan akkam godhan dubartii akkana yoo godhan akkam gootu beeyte ofi qabdaa Itti fixi. Kolfitaa Eshi. hin hammattaa ati yoo akkam goote jetteetuma jettee itti kolfite Lakki. Najaat jettee najaat jettee tuttu oo namichattii kana aarse mijattii ati tuttuutee raawwatteeti yookaan ofitti hin qabne yookaan laphee hammattee bulu gaaf sana onnee tiyyaa mataa bultee na fakkaate isa. Ani isaa miti beektaa. Baawurii kiyyaa rammattee na fakkaate. Gaafa dabaree jechuudha. Maa taatee osoo hin tuqin namichattiin akkamitti aartee akkamitti osoo hin tuqin akkamitti aarte mucattiin lafa kaatee akkamitti aarte ishee. Waanuma kana seenuu isiititti aarti kaa waan biraatii miti. Mucattiin leengattuun fakkaattaan qabdu maa mucattii kun ho'itarree ganama ho'itan ulaa isin dubbisee isin bira dabru oshee rafaa jira barnaan jettu kun atu aboo anummaan wallaalaa bar. Abboo halkan guutuu taa'aa bulee bara oshee bara. Maa tuttuqita jedhee. Biruma taa'aa bulee akkanumatti adamadheetuma bira taa'aa bulee akkanumatti. Sii kaa waan warri wanni goggootee harka irra kakkaattee wanni mucattii waan biraa keessa galchite. Lakki oduu harka irra Hin jijjiirtee bakka mucattii waan. Nattuu laafitti oduu harka irra kaadhe. An biyya akkasuma. Akkamii harka keetti harka shari'aadha. Oshee bareeda karabbiin itti quba akkanumatti taa'ee. Durallee koottu bakka irra fudhatu jennaan didde. Mucattiin nu jalaa baatee nu jalaa baddi jette. Yoo mucattiin achi badde illee booda maqaa sin jalaa balleesse jechuuf natti hin iyyin jedheetiin hojii wanni jedheen. Isin bira Amma akkamiin nyaachifna amma? Nyaatuma kana akkamiin nyaachifna? Akka feete godhe. Akka feete godhe jira akka. Bultee haga amma ciree nyaanne. Akka feete godhe boo kana Laaqana mataan nyaanne. dhukkubsin anti yaa mataan na dhukkube. Naatoo isheen kan wanni kana keessaa na baase hin Anne waa yaadamee kannatti jira. Asiin buniin achi wanni jette. Nama baadiyaa deemaa kunoo bunii faa fida. Inni jedhee bunii. Ati deemi rakkoo qabu ani si eeyyama boruun deemta jechuudha. Homa homa guute godhii har'a xumurii deemi bakka aboo narraa xumurii deema yookaan narraa galchi ani warratti narraa galchi bakka an kana maraattuu gandaan danda'u an kana. Galchi qaldii akkana jira abba. Itti an barka tuttuqite galchuunis jira. Hai. Daara baasu jira. Warra gabbaru jira. Cinqame hin danda'u gabbara tokko hin qabu sumunii tokko hin qabu yaada keessan boonu. Itti yaadda gaatti yaada baleessa dubbiin akka jedhu akka manaa dhaabaan gabaa walii osheen butee arginaa anillee butee jettee seenteetu amma mataa nu nyaatta anuma hin bute malee hin butame bargaafsan. Sibbuuti naan Yoom sin jedhan obboleessi kiyya abbo aaraa dhugaa dubba akka dura naan jettu ol fuudhi naan jettu ofii keetii ol fuudhi naan jetti. Siika! Illee yoo ta'e jechuudha. As baastee bicattira nama irratti siimi abbo. Uummanni ragaa ta'a. Si mari'adhe Odeessi kenna maa ragaa ol fuudhi naan jette. Kaameraan nu fuuldura jira. Lakki ol fuudhi deemi maa naan jette. Takka takka oduu deemanii harkan isaa. Oduu an dadhabu oduu an jala kufuu ol fuudhi deemi naan jette. Jalqabarree. Namni gaafsan akka nama akka kun motora buloonni irraa ba'ee gargara fiiguu osoo hin dhaamin wanni Natti fakkaatee baqqaan. Natti amman ta'u. Luka takkaan dhaabatanii azana godhe siimi gaafsa. Yoo laalu maaltu abboorri mana dhorge? Himi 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 maan naa marat qoy qoy ara dubbad ara dubbad namni gaafsan akkas afaan wal hodhe namni arrabni wal hodhe siimi dubbatu isi dhogge. Awwaan gaarii seera. Oshee butti sin jedham. Oshee oshee. Akkana seereen dur. Aboo dhugaa dubbadha du'aa yaake. Duutu dhugaa Nama dubbatanii. dhuga maqaa qaaraa miree. Maarree dubbachaa jira bee. Mucattii nyaata siraa fudhachuu didde, nyaata didde mucattii as Ila. deemtee immoo oosh. Halkan na wajjin ciisaan jirtu. Halkan Ati si jammara akkam hojii ciifta? Achi narraa siqee wanni irra ciiftee bulti. Qa'ee gandaa. Haa bultu qaba, mucattiin sirrii jirti, sitti badii qaba. Sii kaa hayi. Nyaata nyaataan jirtu horee. Nuti itti gaafatamaa bee. Gaafsanillee. Nyaata nyaachuu waan bira, nyaata diduu waan bira. Mucattiin si wajjin rafuu waan bira. Mucattiin si wajjin rafuu diduu waan bira. Eessa feessa walitti fidde? Si mucattii fi asaa. Taatee yoo mucattiin tun. Maal taate? Dhukkubee yoo. Nyaata nyaachaa. Mana laggeessi nagama. Foqdaa bantetteetti. Namatti hin kalooftu. Akka qeerransaa utaaltee achoonni irra teetti. Anama dhageessa. Akkami jaartii godhan kan? Baalagee. Gara fuulduratti mucattiin akkasii waraadde. Asitti maan kan. Aanaa waraana san bira odoon gahin narraa galchaa jedhaan. Boomlee kenniif waraana. Narraa galcha. Kenni jaarsota guyyaa darbanii qabdetti fidi ammallee. Narraa galcha meeshaa ergisaa wayii seeteeti. Meeshaa ofiin fuudhanii bakka deebisan bakka. Meeshaa harka namaa socho'u seete kun bar mucattiillee akkuma waan jettu kana handee. Hayi. Hin ta'u Ati kaa. narraa galchaa jetti isin irra booda. Ta'uu didee. Waan ittiin na galchisan fidoo gaafa isin jette. Eh. Nibirati kan kee guutuu sirraa qoodamti jira. Waan ati qabdu guutuu. Nibranni kiyyee salbaajiin irra jirtu arraban irra jiru. Wanni an qabu. Kana ala homaan qabu. Buleessa kiyyaa dhiisaan. Itti himi kasanii isii isitti illee himi yoo kasii dhageettu. Amma akkanaa salphate adda Hin jaarsa. qabu. Akka itti nyaata nyaachuuf. Jaarsa dura. Hadhaa nyaataa nyaata. Akka jaarsa waan tokko si jabaadhu mucattii biratti hin deebiin. Mucattii alaalumatti haa jedhi. Naajuu haa jedhi alaalumatti haa. Yoo itti kalaa'uu baadhe hoo. Maal hojjetu Ittumaa hoo kana? kalaa'uu baadhe. Kana akkasitti dura maal Bakka achi dhaamadhu ati warra ila amma bakka jiru kanan beektaami. Mala ijoollee beektaa. Warratti himi ani haga jaarsonni xumurtee bakka geetteen geettutti wanti haa jedhu yookaan achumatti narraa haafoon. Ani gubatuun barbaadu ani umurii kana jechuudha. Gubadhee. Jazba. A'uuzu billaahi sheexaan irraa jira. Sirraa kaate dhiis bakka. Sirraa galte dhiis. Sheexaan as jira. Hin fudhee dhageenyaan itti bula. Taphtaaf jedhee raawwatee didee amma kana mataan nyaata. Ebada ebada hiyyeessa. Ebada ol buute ol buute. Ebada hiyyeessa. Ebada hiyyeessa. Utoo bisa kanumatu maalee bu'a. Mana hiyyeessa osoo mataa du'oo. Meera deebii bannaa ana hojii ol Otoo bisi kanumaatu baalee bu'a. Mataa hiyyeessa kanumaatu baalee bu'a. Otoo bisi osoo mataa du'a. Mataa hiyyeessa osoo mataa du'a. Naa sirbe namichi kun beektaa? Fi sirbi akka keetii kanama rakkataa kanama rakkisu rakkatee nama rakkisu. Haga har'aa baadiyyaatti nu galchitee nu rakkistee jireenya keenya nu balleessaa jirta. Duraan jireenya kiyya. Ati narraa timiriitiin fudhattu dubartiin bara zamana kana dubartii yoo ila harka isii egaa harka seente dubartii harka isiitiin buli malee harka isiitii ba'ee ittiin harka keetti bulche gaafa jettu dubartiin si harka bultu zamana kanatti. Dubartiin bizinasa baratte dubartiin duraan abboonni kennaa akaakayyoonni kenna ofii bulchan dubartii amma naqaa isii waa Akkana ilame karabbi beeku beedaa ima magaalaa keessa akkanatti ila. Utoobisi kanumaatu maalee bu'a madaa hiyyeessa mataa Mee jedhe sagalee furu jedhame. Otoobisaa. Iyyi sirriitti laginna laga keessa jirtaas mee sagalee. Otoobisii ka. Iyyi Nyaata nyaanne. aboo iyya rabbi yaadu. Otoobisii kanumaatu maalee bu'a. Otoobisiin kanumaatu maalee bu'a. Iyyi bal'aanna. Badaa hiyyeessa. Osoo mataa rutu'a. Badaa hiyyeessa osoo mataa rutu'a. Yaa Rabbi osoo xaaru na ajjeesin ati Odoo garaa gara na fiigu na ajjeesin. Odoo Dhageessaa jaartii tam. fuudhi na ajjeesin. Amma dhageessaati. Wanta kiyya godhamanna. Amma dhageessa. Mataa na nyaatte mucattiin gandaa abbo. Sitti mucattii mataa nyaate maa. Maa surrii na jette. Ayitee tuttu mucattii wayi wanni jettu. Eebanne. Mucattii nyaata didde jette boodas deebitee natti afaan nan banta. Yookaan ka'ee wanni jedhu. Gara itteen haa yaatu. Lakki lakki amma Madhee mucattii. ciisuu. Dhiisa mattee barsiisaa mucattii gaftee ilkaan sirra cabsiti. Hayi. Harree mooree seera mucattii. Harree moo? Dhageessaa. Ka'ee maal godhuu na jette mucattii? Oduu wajjinuu takka itti badee miree. Akkam badde? Takka itti seenii dubbii kanatti. Ani kan jedhu takka itti seene itti Eh, Edamoo Lakki bu'aan takka itti dubbitti siin jedhe waan biraatti miti ebboo. obboleessa kiyya Buna manqaanessinaa achi. takka itti seene Lakki yaa mucaa waan biraan jennee osoo. takka deemte. Namichi fayyaan qabu. Jaarsummaa duruu fixa. Eega duraa. Eega eega. Dhiira. Takka itti see. Hin dhayite. Lakkaan dubbii kana takka itti seenee odoo gara citti haa yaatu odoo inni godhee siin jedhe waan biraa miti. Obboleessa kiyya. Waan namti qabu dhageessu. Mee ol ka'i. Hin ka'u bu'an. Idaa isin natti ulfaata an takka mati natti dhufte sheexaan dura na dha'e isin jedhaa jiraara. Qooyi. Ani kan jedhu. Edadaa wajji bulte. Mucaa bira taa'ee bulee siin jedha bee, eegaa bulee siin jedha, akka baatee hin deemne. Takkitti seenaa jettee. Lakki, dubbii kana takkatti seenee siin jedha. Oshee nageettooti waan abboo akka taa'e nama. Dhaala dukkaa akka nama wajji gangalataa bulee hin dhaabar dukkaa. Akka nama wajjin galataa bulee. Aratu waatu. Maaltu narra dha? Abboon urga shitto shitto jedha abboon. Ana shitto maal jedha? Sitti shitto malee ana shitta biraatu nutti dha'aa jira. Lakki. Aboo. Ana achi gargalaaf. Ana achi. Sitti shitta jedha malee shitta biraatu sirra dha'aa jira ati shitta. Shittoon toora Faransa dalagsanii miti. Sila of suuftaa? Uumuun jiru bee. Maal maal intuuti? Intuuti? Wallahi intu. Ara wallahi jiree obboleessi kee jiru. Fudheen. Mee maal kai? Abboo taa'ee kaa'ee nama qaanii. Kai bishaan as jira shaawurii. Bishaan maali? Hai, kaleessuma dhiqadhee. Awwa kai janaaba nu bira taa'ee waan biraan kaaqin itti kaa'ee shaawurii seen. Jettu laalladhooti. Ee kanaafuu kai kai. Janaaba jettaa jechaa jirtaa fi. Ma kai kai. Horiyyaan akka utaalee namarra ba'uuf. Inde takka tuqee silaa jettee Afaan baatee bara afaan Dubbitti jedhee bee. dubbatteera. Dubbii jedhee bee. Takka tuqee Ara oshee waa. itti fixa jettee. Garaa si nyaatu? Takka eegatu itti fixa jechuudha. Lakki. Ani mee dubbii takka itti seenee hin jedhee bee. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Namni akkamiin nama hubata sila namni. Mee wal kai jedhaaf tan bira ta'ee bishaan kootu Ara oshee hunumaan qabu ani. Yaa wal kai yaa. Abboo kaleessa dhiqadhee narraa gattaayan maal Yaa dhiqadhee? wal kai bishaan kun as jira bishaan dhaqeeti. Lakki, maal balleessee dhiqadhee dhaabee? Homaa ofirraa hin qabu bee. Ara ol kai nama naa ol kai bishaan seenta hai. Namichi fayyaa Kootu bishaan as jira hai. Abboo, homa tokko ofirraa hin qabu si. Afachu bee. Mee afachu. Kootu gattee. Homaa ofirraa hin qabu bee. Oo bishaan. Mee maaltu narra jira dura na laali mee. Oo bishaan dhiqatta. Kootu kootu. Yoo gadi na taree yoo kun. Oo gadi sin ta'u. Achirraan dhufu. Surree maas jijjiira. Aboo, homa tokko hin qabu, isheen hin qaanessin. Awoo kootu. Ee rabbee zur gara kaamera zur gara kaamera zur. Mee surree maa jedha? Oomuun jiru siin jedha. Sinamma ofiitti miccooyte dhufte. Lakki, bishaani bee. Edaa kana na xajaa. Beekoo taate. Koo gama na ceeyaaki. Koochirra koochi. Maal godheetta amma? Rabbii kiyya gurbaa maal ta'e? Koo mee kaameraa bas. Kota ofirraa baasi lollaa dhugo. Lollaa dhugo daanga kana ittiin seenin bakka tana. Wallahi inni qadhu. Koo dhiqa dhabaate. Homaa ofirraa hin qabu bee. Kunoo surree waan si fakkaatu nagartu. Surree waan biraati miti siin jedha bee. Waan biraa ofirraa hin qabu. Maara bishaan tanarra jige jechuudha kana. Tokko bishaan tun irra jigee kaa. Yaa obboleessoo gaddisii ofirraa ni lollaa dhugo si. Oosh, bishaan tun irra jigee. Yaa wala fi lollaa dhugo sirraa Homaa ofirraa hin qabu bee, homaa ofitti hin gooneen. Akkanumaan lollaa namni. Oduu waa tokko hundi hin jedhin. Maal lollaa? Takka tuqee sila jedhe. Hai dafii dhiqadhu kaa. Hin qabu siin jedha bee. Homaa maal? Mucattii edaa shayxaan taatee mucattiin nyaata diddi jettaa sitte. Eenyu ani moo? Sii kaa. Itti ajooftan Anaare. jechaa jirta bee. Ee kaa maa taa'uu dadhabe bara. Haro ishee. Araan taa'uu dadhabe, dhugaa rabbi gadi dhiqadhu gad Homa jedhe. tokko hin qabu bee. Awwa gad jedhee dhiqadhu. Ara ba'allaa ndee rabbiin sodaadhu. Maa maal rabbi maa sodaatu, rabbi sodaanne rabbi. Homaa hin qabu bee ofirraa. Mana Oo. Kalee Obboleessa dhiqadhee kiyya bishaan. nama bira ana malee rabbi bira akkasii hin jenne. Lakki, shaaworii kalee maseenee. Odoo dhiqachuu baadhee Gadi dhiqadhu. harkisii achitti jedhee dhiqadhu obbo. Lakki, waan ati qaqaatu sirrii miti bee. Maa waa sirrii miti akka surree akka dubartii akka daa'imman affaataatti hin godhin, ijoolleen surree keessa gadhiisee shaataanni. Ara homaa gadi dhiqni kana dubbii filadhooti. Ara dafin ara dhiqadhu bishaan hayi. Maal dhiqadhaa miti? Bar bishaan waa sin godhu yaa kunoo laal bishaan qorru bar. Kunoo bishaan ho'aadhaan maal. Kunoo Lakki, ana homaan taanee. Dhiqadhu akka daangaa kana achi hodee achi gara shalee achi hin deebiin, daangaa mana dhaabadhu dhiqadhu hayi. Akkamii dhiqadhaa bee? Keessa uffata ofirraa baasee dhiqadhu akka. Yaa aboo gadi siqi ka hayi. Ara ooshee ani nagatta bishaan hin nagatta. Daangaa kana dhaabadhu dhiqadhu yaa. Akkamiin Kunoo dhiqadhee gattaa si biraan jira. Ofirraa hin qabu bee. Homaa Ara wanti surree jechaa baafadhu jiru. dhiqadhu yaa obboleessa kiyya. Hayi. Abboon nama amanne isin. Bakka dafii dhiqadhu sirraa achi deebi'a. Homaa narra hin jiru siin jechaa hin jiru. Dhiqadhu dafii. Kaameraa achi narraa qabi kaashi. Deemi kaameraa baasi. Achi gargar dhiqadhu kaameraa. Kaameraa achi narraa qabee dha. Maraata. Inni jedhaa dhufee. Kaameraa achi qabi kaa. Hojii. Hiibe. Aboo dhiqadhu dafii hayi. Kaameraa narraa achi qabaa kaan dhiqadha. Dhaabne kaameraa dhaabne dhiqadhu ishee. Dafii dhiqadhu si eega kameratti hayi. Abboon dhiqadhu natti taahu. Aboo dhiqadhu kaa. Dhiqadhu. Lakiyyaan maal ta'e dhiqadhu? Dhaamsi kaameraa narraa dhaamsi. Yaa aboo dhiqadhu ati. Maal ta'e sun? Aboo dhiqadhu. Ishi kaameraa. Dhiqadhu ishee hayi. Okoon dhiqadha, kaameraa achi narraa qabi. Kaameraa. Aboo siyyuu jaartinuu siin bultu wallahi wanni yoo taate yookaan janaabatan. Ishi kaameraa dhaamsi. Edaa mucattiin dhuga si qoy. Muca anka jedhu. Mucattii yoo ati bira ta'a jettu isin akkatti wanni ta'etti kophaa sirra akka jettee jettee sirra. Eh? Karaaf narraa fiiddeedha. Mucattiin koo yoo itti bira dhaabattu. Jetti. Anuma akka laa'uu diddeebi. Maa akka jirtu nagartu waan. Na bira ta'u maal ta'e mee? Ofirraa fincooyite koo itti muddamte. Atta. Eh? Abboon homaan goone homaan beeku hojii waa takka. Wayne wayne oshee wayne nan salphadhe oshee nan salphadhe oshee. Eebade oshee. Eebade. Obboleessa kiyya dhiqadhu yafiyaa kiyya tanni jedhi. Bakka achi narraa deemi kaameraa narraa dhaamsi bakka inni qadhaa. Narraa deemi. Amma dafii dhiqadhe. Kaameraan dhaabateera. Kaameraan amma si waraabaa jiru hin jiru. Bakka dhaamsi kaameraa maal? Inni qadhaa bakka. Dhaabi kaameraa ma. Akkanuma itti baduu yookaan Eh? yoo itti kufee hoo. Abboon bakka bishaan kana dhiqadhaan kan ofiitti booru agarsiisee kaameraa maal? Kun bishaan booru akkamii kana dhiqadhaan? Dhiqadhee kijibaanii maaltu na gahe dhaqee. Bishaan sirrii miti iddoo. Namitti qorra akkana dhaabii kaameraamaan. Bakka. Hin gaabbo. Narraa dhaamsi.